Alatti haa dhufu moo? Ooluun naqina. Wayi. Wayyaa uummata. Ol didalaa. Gurbaan namaati. Dawwala bakka dawwalaa gaa. Taaskitti. Dawwala taaski dawwala. Isinii kan godhame. Isin yennaa malee nuu miti. Isin. Suuraa fayyadu fayyadu nuu miti. Fayyaan tun. Fayyaa. Isinii fayyadu gurbaa. Eebbu bishaan kee dhuge laa Waan bishaan itti kee. kannitanii maa. Godhe godhe. Booka booka Nuu miti si malee nuu miti. Agalbaal ishii isin. Bishaan kee malee inni san dura dhaga'e. Aboo waan lukkee bukkee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Balloo Show jirra jirtu isin jechaa jirra. Salaamtaan teenya ta'onnee irraa kaatee bakka jirtutti isin haara qabdu jechaa daawwattoota keenya. Arrallee duniyaan maal qabattee dhuftee jechuun keessan oolamu. Arrallee piraankii dhuufuu sana akkuma eda gadhiisee harkitanii jirtanii Balloo Show. Arraa duniyaa namarratti mana keetii dalagaa kaameraa naa dhoysii naan jee arraa naa miti dalaguu deemtu Balloo Show dalaguu deema nama hedduu keessumaa wajjin dhufu jira. Piraankii dalagannee dhufu jirra. Amma immoo ati kaameraa naa dhoysii ansan irra dalagaa naan jee gizeenan ol seene akka nama bishaan naa qicuutti bishaan keessa waa godhi akkanni akkasittiin naman hojii dhufu san irra dalagaa kaameraa naa dhoysii naan jee mee waan balloon aangaa silaa qubaan qabaa numaan fakkeessaa fi waan balloon irra dalaguu walumaan ka daawwannu ta'a daawwattoota kiyyaa hanqa balloon dhufu kaameraa keenya dhokoeffannee walitti adeemna. Takkanaati daawwattoota kiyya kaameraa kiyya dhokoesseetiin jira. Hanqa balloon faan dhufanii caljeetiin taa'ee eega. Gisee isaan dhufan boodaan ol beekanama bishaan qicuutti bishaan san keessatti waa inni naan jee gabbuu isaa fi san booda waa inni dalagu isaa. Kaameraa wayii mul'ata akka daawwattoonni isaa uummannis duraan agarre hin mul'atu. Duniyaan akkana gootettanii namatti na arnaa wanni kun dalagaadha daawwattoota isin laalumaa isin tokko. Dhufanii jiran isaa. Eenyu? Nuyi bari gaa. Haa dhuftanii. Gisee akka asuma jirtanii isaan hafattan. Balloo Show dhuftee. Dhufnee hoo. Akkam jirtu? Nagaan. Nagaan jirtu. Assalaamu alaikum. Akkam. Seena. Taa. Nagaan. Fayyaa. Asii ol tokko akkam. Bes ta'an. Akkam. Yaa nagaa alhamdulillah. Nagaan. Nama jedhamu as geenye. Afisa. Jirtati. Nama jirtan. Jiru wallah alhamdulillah. Alhamdulillah. Turtarree. Nuti harmaa kaamiilaa yaa'u jedhame. Keessumaa wajjin dhufu jira. Keessumaa kun isaan kana. Ayyee. Maal bee diraama dalaguu yaadanii ta'a. Yoo akkam akka isin salaam jennee tokko. Diraama biraa Yoo dalaguu dhuftanii. dalagnee dhufe biraatti. Inshaallah. Uumaan jettu ayyee. Haasawaa gaa. Keessummatiin Daantus kan mari'atanii taasa. Eh? Mari'annee taani taasa. Inshaallah. Haasawinnis marii barbaadedda. Qabalee marii barbaadu kun yeroo kan yeroo keessumaa bareedduu fide yer. Mari'attee Mari'attee haasawaa. Keessumaa Maal jennaan? keessumaa nagaa deemtaa keessumaa mari'attee haasa'u. Keessumaa kabajaa qabdu bakka. Keessumaa kabajaa qabdu keessummaa baga fiddee keessumaa qaxxama karaa kan barbaadu nuti. Mee bishaan jiru bishaan nuka jaba. Akkuma onnee kun nuka jaba. Siifin qija bishaan. Ayilaandii qabattee hin deemtu isaan bitaa. Yaa mana godhu kun kan nama godha. Ani beeku waa barbaree nyaatu akkuma tokkotti waayidha. Gadiin bahee taa haa. Tolfadhaa eessa kutasa? Gabbee. Bishaan naa fidi jeeqa. Haa teessanii. Eh? Bishaan siif dhiyeera eessa kutasa? Bishaan naa Gadi fidi waan ta'e. Dhugi bishaan. Haasawa gacal hin jina. Aljina haasaa haa. Mana cal jee jiru ol seennee usne kanatti. Laakiin wanni caliin kaa jechuun dura dukku waan namni tokko hin jiru bire. Amma nu dhufee nu keessaa isaa. Maal isa? Biiwwan si jaasaati. Eebdi faana jedhu. Oduu keessummaa fi bishaan beekamu kan bishaan taphatta. Maal fidee duba Walumaan dhufnee? haadha manaa ta'a. Egaa walumaan nama dhufe tokko nama Kalaas tokko nama tokko Yoo dhugu. dubbanne isin nuti jedhisa. Laa kaa bishaan hin jenne ani inni bishaan naan jennaan isuma isumaa Yoo kalaas tokko nama tokko dhugu. Kan nama nama meeqa ni gaadhe. Dhugisuma Maa gee. isin hin bijeessinis. Isaan kun. Andi godhees maal jedhaa malee sun bara akkumatti sun nama jaalanii. Laphees yoo waa. Isin yoo fayyadam kaasanii dhutti maal. Malee Kun boonga. dhaabbiin jennu naamni. Eenyu fariisin bija? Laa guuduraa kuusannee Kan bana. kaanii jiraame keessummaa yeroo mana ol seente walumaan namaa. Silaa oguu wal seente san barka. Laa isaa bishaan xalabatee isa maamii naanti jeera. Naati bishaan mana kuusin. Yoo dheebottan karaa koo baasee jechuudha. Laa nuti guudura dhufuu deemnu kuusannee yaani. Majjaana jedhanne bishaan. Garaa keessa qofatee deemtu jaani. Bootaan qaba ispoortaa. Ati nama jaabateera. Nama baaftaa baafte nama baaftaa deessa. Maal eessa deemu? Dubbeen hin deemu. Bishaan maal si gija? Anis akkanatti. Eessa deemte maamee duraan hojii jirta? Arra dhufti deemu jirta. Arrasi wajjin egaa. Eh? Arrasi wajjin. Yeroo takka takka. Eessa qotaan? Inni dalagaa fara baay'ee. Ati waan gurraacha akka kiyyaati waan. Waan tokko suuraa jirti. Ati otoo nuti gommaa makiinaa dhingee qabee faariqa. Waan waan ati keessan deemamsa. Innis akkasuma ree. Ati keessan deemamsa. An caantaan dhiqaan jeera. Eh? Caantaa makiinaa tanaan dhiqaa. Duraan diddiimoo turtanii. Yoo faranjii ture jira waan kanaati. Eega Waan biyya gurra alaa mana keessa ta'u isheen ajaa'ibaa godha waan kun hotel laa nagaan qaba beekta. Kun gurraacha waan amma. Ammas yaada taate. Sakkamii waan waan jaammaati. Nama diimaa fa'aa arguu hin danda'u. Jannaa afaan diimtuu dhaa nama dhaa. Kasaaraa. Ani moo. Wayii hojii Lakki isinis diimoodha. Eh? Gara mana aku tokko jira ba. Aku tokko jira me kun. Hafuura irraa dhiisuu fedhaanii guddate. Erga tokko siyo. Ni jira mana mana limmoon si jiraniitu. Waan taane. Tubboo takka kaane Akkam furdaan fedhanii irra. Garaa furdaa furdaa midhaan gommaan taane raafuu funeessiste. Ni shakkeen. Tasaa. Guyyaa tokko tokko bare ol kaa guyyaa tokko tokko gatti kaata. Eh? Gaaf gaaf akkasii Abbaan namaa nama Gaanis rata. uumamaatti miti gommaa furratti butan seete. Akkuma tokko Inni ofii beekaadhis. Akkuma tokko jira. Yoo maal maal Daawwanna gummaa. Akkuma jijjiirraa akkam namni daawwallee nama kakkanna. Maal akkam si jira miree? Barumsa ifa si Akkuma na ciccireetu nama kokee bara jechuun na guutee na guute. na guutee karaan kun akkuma jechuun akka waan na dhoowwu deemu. Sila Maal nyaatte nyaata. waan taane nyaatte mama. Kana laaqee akka Nyaata maal nyaatte? akka tokko Maal boo? akka malee na godhe jiraan jechuudha. Na Maal? Maal balloo? Uff balloo maal irratti hiiki? Aku garaan akka tokko Maal taate? garaan akka tokko jira. Amma seegale moo? Balloo maal taate? Balloo maal? Maal taate yoo? Maal nagamaa wajjin dhufne? Nagamaa wajjin dhufne? Bootaan kudha namatti nama. Maa biqiltaane meexanii waa itti kannitanii? Balloo! Maal eegaa ture? Ay. Bitta balloo maal? Balloo bishaan kan irratti kan haa maal ta'e maal akkam goone? Bishaan reefu sanuu ta'uu nan gochini deem. Eessi. Bishaan bishaan koo bishaan reefu ta'uu Qoyyoo qabaree bishaan gosa booda deema malee Bishaan akkamitti mana bishaan nagaan qicee fedhe? Akkam bishaan nagaa bichaa Bishaan nagaatiin qicee Balloo hundumaa dhufanii gaa? Bishaan lagumaa. Maali? Balloo maal nyaate? Reefu nagaa wajjin dhufne bishaan. Balloo aan nyaatte nutti himi haa maal? Maal bishaan bishaan reefu itti kannite tokko Amma jettaa isa gubbaa maal itti kannite gubbaa? Maal itti kannite bishaan nagaan Garaan na dhoowwu deemu. Akkam bishaan nagaa itti kannite gubbaa nagaa wajjin dhufe. Bishaan itti kannite bishaan nagaan qicee. Hoo qabime. Ogabbee. Ogabbaasaa. Taasii qabdaniif nama qaama taasii qaban wallaa kana geessu. Duraanuu garaan fayyaa qabu duraa isaan agartu. Balloo maali? Ogabbee. Mana namaa fidee gara godha. Ajaa'iba. Gabbaasa. Gurbaa isa geessitan. Garammaa nutti ni mini. Bishaan dhugaa Kana irraa dhiisi bishaan itti bishaan kunoo bishaan nagaa bishaan kamanaatiin jeemre Kamaanaatiin kamiin waan kamanaatiin jeem gurbaa isiniitutu karaa Karaa tokko irraa meesne fayyee hojii dhufne. Waan taane isin nyaachisa waan taane. Bishaan kan waan Leengidde piraankii sana irra dalgayyeessi waan taane nyaachisa. Maali? Si waan taane nyaachisa. Bannoodhaan irra waan taane Si isinuma lameen isinuma sadii. Malee keessatti kana dammaa Ammaa gurbaan akkana godha. Bishaan fayyee qabaree. Ammaan askara fidee. Bannoodhaati. Aboo jirutti jiru bishaan kan dhugee biree haa. Bishaan maa kan Bishaan malee. Karaara suma isanii boo akkam si godhan isaanii akkas godhani. Intala akka gootanii maa gurbaa. Haaluma dhufte immoo eessa geessite moo piraankii leengidde sana dalageessan eecha waan isaan nyaachiste gurbaan. Gabbaasa. Bishaan. Safaa taana Eessa geessan? Eessa geessan? Eessa Maal geessu? bishaan qabatanii inni haaree bagara birraa baasee gurbaan baqa jira. Waan miti lafa duuba. Namni haa dhufuure garaan baqa jira. Garaan boqoo kan inni waan kan Bannooti harree Duuba waliin dhaabbatee duuba. Harree nuti kana kan Gurbaan garaan Amma doo isin dhiiraa maal bishaan bareeda isin dhiiraa. Corona. Bishaan cororaan doo abari yoo cororaan taate yeroo biyyaalaa jira cororaa jira. Kafazaara ta'e bishaan. Kafazaarati bishaan cororaan dhugaa dhufne bishaan maal nama godhe Bishaanii akkana godhe. bishaan akkana Amma akkam godhe? Bishaan Laala fiidii isiiti nagee firraa ammameessina. Gurbaa waan goote gootee karatti karaa fayyaa beeksisa. fayyee jiru Kun nagaa wajjin dhufnee mi? Gabboo dhufu kana akkuma galfuuna du'a beena jiraachuu beena. Ban intala haa. Duniyaa hime haa. Bishaan masani. Inni of nagaa. Sabana sirra yookiin qaatee gabboo. Saya isa gabbaa rabbi. Akkuma geessan nagaa. Akkuma geessan. Nyammaa kan qabatanii gurbaa fuudhaa deeman. Qaamni isaa guutuun akkasuma jecha. Isin dhiiraa miti. Aboo qabdee. Ani danda'u kana wallaahi dhugaa Gattaa inni guddisa gattaa. Gattaa gattaa. Seefa geessina. Hin danda'u qaamni isaa guutuun moolee hin gartooni. Duuba kam goone? Aboo gurbaa. Mana namaa mana jira. Laan dhiisee Kofoo deemuu keessa naa jaa. Duniyaa kofoo Yoo kophaa keessa dhufee. Kofoo dhaallaa albaatiin hin daagaa laalaa kan isin yoo isin kan godhe godhe. Kofoo keessa Nuti jaa. si malee nu. Agal baalfattashi isin Bishaan malee malee inni san dura nagaa. Aboo waan dhukkee dhugee. Hammaa deema hammaa hammaa turii fidadhu uffatu fidadhu. Isin dhiiraa mi haa gurbaa haa manni tanaa kanatti iyyaa qaba. Eessa geessa gurbaa karaa rameessanii kan biraatti waan hin taane nyaachitanii. Bishaan dhuge malee takka maal ta'e karaa fayyaa wajjin dhufe fayyaa bishaan malee. Bishaan keetti wallahi bishaan keetti yoo itti deemaami isin laallaa buufee irratti waan hin taane kanna. Nutuu isaan nu talame. Isaan nu fideertu. Dhugee si garsiisuutti kennee. Nutuu isaan nu talame. Maal waan hin taane Isaan nu deemu jira nuti maal quba qabnu. Maal amma akkana jaa'u. Bismillah. Harreen duutee uffata kana na jooyita. Gogaa nuti isa gaggafanne qaba. Rabbiin nu gabbisin. Gabbinaa moo gabbinaa fi miti. Maal du'aa jala kana? Yoo bishaanii kana godheeraan bishaan Aboo natti dhabu maali? Biiroo itti uffata isa kamitti tokko miti tokko miti tokko miti. Qalaasa baadii takka Gabbaa tokko irraa hin dhufee gurbaan gootanii. Bishaan waa godhe. Bishaan bishaan naga. Isin odoo beelaanii ollee karaa irraa meeytanii waan hin taane amma dhuftanii asii bakka qixaa jettan. Laaboo isaa dhuufe nu isa Nu dhufe gurraa qabdaa silaati. isinutti jiraachuu dandamannee akkuma ja'a. Isinun garaa keessa fayyaa isin. Mana raqamataan si yoo qabaatan nukkannaa gurbaa musee. Raqamataan siiti mana kiyyatti iyyaa bakka fiddanii fuudhaa hin Mana keetii bara bakki inni ta'e yoo asii waatee gurbaa. Si akkas godhe nan asi diibnee anaa. Ani as rakkoon taajee isi yaammadde. Si itti gaafatama. Koon taajee isi yaammadde. Si waan. Bishaan naa gijjee bishaan gijjee kun oola. Si itti gaafatama. Kan inni dhugan duude. Bishaan waan nama godhaa kun ol Kan amma beeku jettee. Amma mana seenemi. Kutee maalu mustasa maqdaa. Akkam silaa yaada. Alla maal isa garaan si boqoo kaa. Si boqoo Deebii kaati. Kun boqoo qaba uumama ta'eeti hoy gurbaan garaa waa jiruun qabu. No ammallee gaafa no. Yaaba gurbaan kan kuftee faaya. Yaa boo kaabsee faageessi nama. Mana abayyaa dhufee. Duniyaa. Sabuu dabbaatee fita duutii beekaa. Jiruun qabu siinuu jiruun qabu. Huccuu turbii baddeessan tabe. Yaaba ajiliisa. Duude duude fi bishaan si kannete isi si kannete fi manni si abadu. Kofoo kana keessa waa yaa jirta. Aboo majilisa kiyyaan gaalee. Kofoo. Waa ta'u jiruun qabu jiruun qabu warreen jiruun. Yaaboo. Awaala fita dhugooka. Fita duude fi. Awaala fita deemi maal teessi. Waa dabbee dhuufe kaa. Mee isarraa isarraa. Obsa obsa. Mee Obsa obsa. Yaa mee isini jiraata. Walumatti walumaa obsu walumaa obsu turedha. Kai maal obsinaa. Awaala Kana obbo si geessina. Kai mustee kasiyyaa. Ajaasi jira mee. Boona hojii qabiree qofatti hin Dandeettu bar. Anaa danda'a. Deemee gabbiinu. Hoteellee taate. Hojii gareeta. Nama qofatti danda'a. Mustafa Siidana yaa balloo rabbii ji. Musteefa si geessina. Wala gurbaan guddaan diyaaboon eenyu gabbisa darajaa tana. Wanti ta'an. Yaa hojii bakate. Yaa hojii. Yaa lafa yaa hojii. Ana duubi waatu. Lafa jaati. Yaaboo eenyuun narraa dhiqa gaan albaatii. Si bishaan itti kennee bakka Akka biyyatti alboo fiddanii natti nama fuudhaa. Si bishaan itti kennee. Si bishaan itti kennee bishaan nadiifaan itti kennee wasuma itti kennee. Dantaaf karaarraa meexanii waan jirtu iddoo hin nyaanneeti. Obbo Gabbaa sanuu deebi yaa naas hin jee. Martoo fi dhibee kofoo kana irraa baasna. Bismillah gurbaa huccuu jajeessee nuyi mana nutti jajeessee. Hai hai hai. Aboo haa qabaatee. Ol ka'i. Lama goone jireenya. Huccuun bakki hin jirtu. Ukkaamsanii deemanii nu. Ofirraa baasa. Bismillaanumaa akka isaan martoo jaarsa kiyyaa balleessitanii. Karaa hudduu kana sirriitti dabbareessoo wayya. Inni darbaa waan aduu. Alatti aduu immoo oolu naqina wayya. Wayyaa maatti. Ol didaraa. Gurbaan namaa du'e. Dawwala bakka dawwala akka. Taaskitti Dawwala taaski dawwala. Isinii kan godhore. Isin yennaa malee nuu miti. Isin. Suuraa fayyadu fayyadu nuu miti. Fayyaan tun. Fayyaa. Isinii fayyaa dhuguu gurbaa. Eegu bishaan kee dhuge laa Waan itti kannitanii maa. Isaan nu fideen isaan nu fideen. Maa inni isin fidu waan itti kannitanii maa gurbaa namaa. Yaa balloo ol ka'i martoo sana fittiini. Waan itti kannitanii. Awwaala. Hinkaatu waliin nu taalla. Ol ka'i kan teessee maqdamaa. Akkamiin godhuu danda'a? Hai kamlee ofna. Si balleessina. Gurbaa waan itti kannitanii. Si waan itti kannee ulfa qabee. Akka ta'ee gaarii. Martoo itti deebi'ee. Angasaa funyaan haa qabalee yalla wayya. Funyaan baasu qaba. Harkaan bakka tana gadhiisa laali. Abbaa dikkir maal waan akkasii godhe maal waan nyaatu. Sana jalaan. Hidhi hidha isaa jala. Fuudhaa ol fuudhaa. Ofi ofi ofi. Deem. Ni ofna Musteefa geessina malee. Uummanni Musteefaa tokko inni gubbaa dhaabbatu moo? San ol seensinaa akka fedhan. Jettee ol fuudhu. Biraanki biraanki biraanki. Bal'oo hoo kaawwata. Piraanki piraanki piraanki. Foon maraa deemu. Piraanki. Ofi kanaaf ta'a. Duniyaa kan dhufu jira. Nurraa asboo. Biraankiin dhufani. Biraankiin jira. Piraankiin dhufa maal? Ni dhufani. Dhuufee walaala. Akkam gara kattanii guddaa ilaali. Daffinee min gartuu. Min gartuu urgaa. Ashoo itti. Duuba ajaa'ibaa maal? Ajaa'iba bita karaa kenne yoo nurra duutee qontaanallee. Kottaa piraankiidha koo. Hordoftoota keenya jechuun kun piraankii akkana gaaraa jechuun naaf jennaan ijoollee na hojii gawwanii. Dhiifama nu godhaa fiisaatu. Ani nagatti katti nuuf kenna dhugumatti. Bal'oo bal'oo kaameraan yeroo keessi jee piraankiidha. Biraankiin dhajaniiti dhufuu Kunoo garaa jara kun hunda jechuun akkanatti gaa piraankii goonee gaa naaf jennaan dhugumaan dhufee. Duniyaatu bilaakiin anaa miti har'a bal'oo shawitu kaameraan haadha. Wayin naamaa bal'oo guyyaa akka garaa nama dhukkubu akka mana namaa akka hin baane. Marmartoon Taasii qofa osoo hin ta'in hordoftoonni martoon garaa kaanii mana namaa akka hin ta'e. keessa kanaan kun asiin gabbaa jennee kaa. Ani kofoo keessaa gayyaa'ee see'u barru sharabaata balleessu. Nuttuu dabarfattee. Hin gabu wartee. Akkanaatiif kabajamtootaaf hordoftoota keenya har'aa bal'oo shawii kun akkanatti ijoollee diraamaa dalagnettee haa ta'u piraankii. Akka ajaa'iba gaa kun akka irraa daleene. Amma immoo ganaa nama biraatti ittiin deebii waan akkana. Ittiin deebinu. Asumaan Daawwattoonni nutti haarawwaa ta'e. Dhiifama akka nu gootan. Dhiifama. Dhiifama goone saniifama kabajamtoota daawwattoota bal'ootuuf jirri jirtu isiniin jecha bal'oon gaarraa kana mana namaa nu fidee nu qaanyeesse garuu waan akkana akka ittiin deebine isa qofa osoo hin taane nama biraatiif illee dhaamsi danda'amuuf kanaan isin jira. Hundi deddeebi'u.